jada hanage tu kerro jada digara hanage tu kerro guyu kerro salale kerro adamu kerro biyako kerro oromia kerro babiya jirtu jirra jada jinni na baatu jirtu kerro akkam jirtan nagayami amanami barri kun bara filannootimi filannoon barana laafa akkamitti jedha filannoo ilmaan mallasaatii fi ilmaan taaddasaa jidduutti godhamtu ilmaan mallasaatii fi ilmaan taaddasaa jidduutti ilmaan mallasaa maal gooti lafa gurguratti ilmaan taaddasaa maal gooti lafa qotattee abbaa irratti taati ilmaan mallasaa maal gooti ilmaan mallasaa maal gooti saba gurguratti ilmaan taaddasaa maal gooti saba falmatti kerro isin ilmaan eenyuti ilmaan taaddasaati miti ilmaan taaddasaati miti ilmaan taaddasaati miti dhiiga isaarraan biqilcha miti lafee isaarraan as geenye miti xurree isaarraan as geenye miti oromiyaan gurgurannaare oromiyaa hin gurgurannaare salaalee hin gurgurannaare kuyyuu hin gurgurannaare kerro akka tas geenye beektu miti akka tas geenye beektu miti taaddasaa hin fannisanii miti hagarii hin fannisanii miti harka kennanne duubatti deebine harka kennanne duubatti kennine waadaa gootota kennine waadaa gootota way nyaanne waadaa qeerroo nu biraa kufanii way nyaanne waadaa ijoollee nu biraa kufanii way nyaanne warra likkii isin galchina jedhani likkii way galle likkii galchine miti likkii galchine miti likkii galchine miti jedhi ol kaasi likkii galchine miti diqaalaa isaanillee bakkatti galchina jechuudha kerro harargee waan jettu beeytu hoo'itu fal'aanaan nyaatanii jedha marqa hoo qabbanooftee argaa yoo hiite fal'aanani ergaa qabna bulchiinsa kuyyuutiif ergaa qabna bulchiinsa shawaa bahaatiif shawaa kaabaatiif ergaan keenya maal beeytu abadan dhumnee banna malee jiruudhaan gubanna malee sagaleen oromoo hin hatamu sagaleen oromoo afaan oromoo dhugaan oromoo tokkummaan oromoo hin diigamu jechuudha qeerroo dhagayaa hattuun jirchaaroo baratte sagalee ummataa dho'isuu baratte miti nuyi akka hogganaatitti abaawoo hin jennu kaafaawoo hin jennu paabaawoo hin jennu marara hin jennu kamaali hin jennu daawud hin jennu nuti oromoodha jennee kaanee jirra tokkummaa keenya ni falmanna biyya teenya ni eegganna bilisummaa kanaan osoo hin ta'in dhiigaan arganne filannoo keenyaan mootummaadhaan bulla dhagaa qeerroo salaalee na dhageessu miti har'a akka isin wajjin hin mari'anne bilbilaan bilbilamaniit ergamtuutu isin dhoorge jechuu oromiyaan ergamtuun hin bulti oromiyaan ka ofii filatte qofaan bulti filannoodhaaf qophaa'aa waraqaa eenyummaa baafadhaa nama isinii ta'u filadhaa oromiyaan ni bilisoomti. Otoo Baalchaa Saafoo jiruu gooftaan xaaliyaanota otoo Bakarwaaree jiruu irraa galchi naftanyoota namicha mana garseetiin baaneef siidaa gootaa ijaarta. Otoo Baalchaa Saafoo jiruu gooftaan xaaliyaanota otoo Baalchaa Saafoo jiruu gooftaan xaaliyaanota otoo Bakarwaaree jiruu irraa galchi naftanyoota namicha mana farsootiin baaneef siidaa gootaa ijaarta.
Dhalattonis jettanis jarri kun nuuf diina. Gumaa irraa qabna. Sanyaa qaamni qoreetti dhiiroo akkamiin dammaramna. Fuuldurri keenya ifaa, fuuldurri keenya badhaadhaa waan baay'eedhaa akeektu. Fuulduraan irree fuuldurri keenya ifaa, fuuldurri keenya badhaadhaa waan baay'eedhaa akeektu. Formulaan herreega keessanii siidaa Minilik taatu malee ishii Bakar Waaree kana takka dhaabuun beektu. Waliin galuun dandeenyu waliin ta'aa jiru. Warri Oromoon gubbaa ta'ee ati caammaa taatu hin jiru. Otoo nuti sina baarin marga jiidhaa qabannee abdaariif tulluutti baanee malkaa cinaa dhaabbannee otoo nuti dubbatin jecha gaddaa fi ammeenyaa eebbillee magarsuu qaba miti abaarres gostuu danyeenya. Waan ayyaantuun goobanaa godhe mee itti hubadhaa ilaala. Oromoo garaan fayyaa rabbi eebba qofa miti abaarsayyurraa qeebala. Sagaduute yaa abbaa koo yaa abbaa koo yaa abbittii koo. Abbaa koo yaa abbaa koo yaa abbittii koo. Otoo qullaa hin kaatinii, otoo qullaa hin kaatinii, otoo qullaa hin baatinii, otoo goobana hin dhufinii, otoo beelli hin bu'inii. Bagaduute yaa abbaa koo yaa abbaa koo yaa abbittii koo. Jedhee too si na baarreere abbaan koo abbichuun koo. Wali na baarruufi malee hin dubbadhuufi malee waan hedduun garaa qaba. Qarshiin Minilikiif siidaa dhaabu isa calanqoo kanaaf ibsaa galchuu akkamitti maan dadhaba. Wali na baarruufi malee hin dubbadhuufi malee waan hedduun garaa qaba. Qarshiin Minilikiif siidaa dhaabu kan calanqoof ibsaa galchuu akkamittiin dadhaba. Keenya ilmi keenya inni olii, ilmi keenya inni gubbaa, ilmi keenya inni hangafaa, ilmi keenya inni guddaa. Asitti nyaatu lafee ilmaan Bakar Waaree Minilik bineensa lagaaf siidaa warqii ijaare. Otoo kana hunda beeknuu si na baarru yaa jiru. Oromoodhaaf qomni tokko qomni quba caalu hin jiru. Jennee afaan qabannee ushururuutiin jechaa kinoo arraansi keenye qomaaf guddatti dibaachaa. Otoo hirbuu sirraa qabnu amaanaa irraanfattee afaan nuti hin beekne nuffaa mee dhugaa natti dubbadha adaraa keessa yaa bira. Wannummaan akka awwaannisaa girrisaan biraa jira. Namni awwaannisan to'anne qamadii garbuu baaledha. Dhiiroo mi'a garaan jabaa gadhee garaa qillaatti. Jannattiin du'a barbaadde okaa jilbashii ga'uu ol utaaltee ta'utti. Akka garee nuun jettu yoo barbaaddan girrisa nuti bakka dhugaa jirra muka baay'aan qabnetti keenya diyooffannisa. Maqaa keenya nu mooqina nurraa baraa jaalala. Oromoo bira diinoomes akkuma diinatti daala. Adiyoo warri kaabinee inni gugubiin gamana. Amma eegaa ijaaruu sirrisuu 300 bittu siidaa abbaa keetiitiif godambaa hin ijaartu. Ijaaruu 300 bittu siidaa abbaa keetiitiif godambaa hin ijaartu. Ati yoo yaa daldala, ati yoo yaa hojjeta, lafee haadha keetii dhiiga abbaa keetii raammuuf antuunni itti galee rirribni maaliif nyaata? Walitti baasi qarshii ijaarsisii siidaa abboota keetii ormi baandaa bartoota asadhaan dhuguu goota Itoophiyaa jetti. Hirummaa yeroo kana abbootiin keenya durii gaandu ceeffa'u summii otoo diinni nu qorkuu otoo alagaan nu ceeffa'u summii nutti biifaa. Kaayyoon magarsaa barii mul'anni Ahimad Muusaa dukkana keessaa ifa. Dhiiroo garuu abaluu akkana godhee jinnichi akkas godhee cinaa teenyeen komannu
yoo isaan milikni warqiidhaan ijaarranii nuti immoo baqarwaaree daa'imandii yaaqamu. jiran yuujisanii deeman waan kana irratti qabatanii galuun hin danda'amu jechaa jiran koree waan kana qindeessu kanatti haasuudhaan caalbaasiitu jira. Caalbaasiitu jira iddoodhaan garuu hanga caalbaasii nuuf qophaa'utti.